الحمد لله هدى ووفق من شاء بفضله، وصرف من شاء عن الحق والهدى بعدله، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه، والصلاة والسلام على أفضل أنبيائه وأكرم رسله وعلى آله وصحبه وعنا معهم بفضله وكرمه. أما بعد، فيا أيها المسلمون، ثالثا الدعوة إلى الله تبارك وتعالى والسعي لهداية الناس بالموعظة الحسنة. Sadaffaan, obboleeyyan kiyya, waan seenan bareenni ittiin dalagamee eega aakhira duniyaa tanarraa deemanii Rabbiif nama biratti illee wanni gaariin namaa herregamu da'waa namatti godhu, karaa dhugaa nama waamu, gorsa bareedan nama qajeelchu, nama gaarii dalage gaarii irratti jabeessu, nama waajiba Rabbii dhiise waajibatti waamu, nama haraama dalage haraamarraa ittisu. قال تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Namni gaarii dalage hin jiru je'a. ومن أحسن قولا، namni gaarii hojjete hin jiru gama jecha nama karaa Rabbiititti nama waame, ufii gaarii dalagee an Islaama jedherra jedha. Dacwarra wanni caalaa homaan jiran. Dura ufii beeku, eegasiitti dalagu, naman beeyne qoodu, haganuma shari'aan Islaamaa isuma kana. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبيين كين مال جدن: من دعا إلى هدى كان له من الأجر، namni karaa qajeellumaatitti nama waame mindaa itti argata je'an. Mindaalee nama isa hordofeetirraa si herreegoon abbaa dalageerraan hir'isu, abbaa dalagee herreegoon si ka dacwaa godherraan hir'isu. Rabbiin kenna fadlii ufiitirraa namaa kenna je'an. وقال لعلي كما في صحيح مسلم: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا، Rabbiin kenna sababa keetiin qajeelchutu je'an nama tokkocha، خير لك من حمر النعم، irra sii caala je'aniin diddiimtuu gaalaatirra. Har'a duniyaa zamana kenna kana keessatti modeela makiinaatirra namni tokko sababa keetiin Islaama tahu irra caalaa. Makiinan modeela feeto yoo taate yeroo irraa dhuma. Barana yoo modeela taate bara itti aanu modeelan taatu. Namni ati karaa Rabbiititti qajeelchitee har'allee borullee salaatee soomee diinaa Rabbiititti dalage isaa miti, horteen isaa yoo Islaama taate thawaabni isaa siif yaa'a jechuu. رابعا الصدقات في أوجه البر المختلفة. Sadaffaan, afraffaan, waan sadaqaan isaa seenan bareenni keessatti dalagamurraa sadaqaa godhatta karaa khayrii gara garaa keessatti. Nama haajame beelayaa beela baafta, dheebotaa dheebuu baafta, daaraa daara baafta, ka mana hin qabne mana itti ijaarta, ka bishaan qabuun dhugu hin qabne boolla eela qottaaf, bishaan nama obaafta, masjida faa ijaarta. Bakka masjidaaf itti hajamame keessatti yoo dandeette addatee waqqaftee masjida ijaarta, yoo dadhabde ammoo mushaarakaa nama keessatti hirmaatte, hirmaannan garee wajjiin ijaarta. Madrasaa faa ijaarteeti ijoolleen keessatti sii baratte. يا حبذا من وفقه الله لبناء المدارس والمعاهد. Yaa mirqaana, yaa gammachuu, yaa thawaaba nama Rabbiin kenna si waffaqe madrasaa gola takka ijaaruuf, madrasaa gola lama ijaaruuf. Yoo adda Rabbi sii kennee qabaatte addatee madrasaa gola tokko ijaarte, ijoolleen 50, 40, 60 keessatti sii baratte. Yoo sanillee dadhabde 1000n 2000n ijaarteeti ijoolleen sun si dubbattee, barsiisan si dubbatee, ati garuu haga mana san keessatti dhugaan baratu thawaabni keeti seenaa dalagattee biraa deemte. وكفالة الأيتام والأرامل. Ammallee ijoollee abbaan qabne, yatiima, nama isii gargaaruun qabneef uf qabdee waan isaan barbaachisu isaanii guutta. Armalaa. Dhiirsi irraa du'e faa gargaarta, mana ijaartaf, nyaata, dhugaatii, uffata, waan isaan itti haajaman isaanii guutta. Walaa shakka anna al-awqaata allatii yaquunu ray'uhaa lil-a'maali al-khayriyya. Way mamaa qaba, way wal gaafachiisa. Oorruu qabdurraa miidee takka booyii lama sadi murtee waan achirraa galu yoo masjidaa galchite, yoo madrasaa galchite, yoo miskiinaa galchite, yoo araamilaa galchite, yoo nama hin dandeenne nama waan qabnee ka galchitu tahe, sawaabni isaa haga gaafa wanni sun achirraa yaa'uu keettaha jechuu way shakkamaa. Namni ufii dadhabe ka namaa keessatti yoo hirmaate, yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam: idhaa maata ibnu aadama inqaxa'a amaluh. Ilmi aadam yoo du'e dalagaan inni halkanii guyyaa ufii talisu achitti dhaabata je'an, yoo waa sadi ta'e malee: sadaqaa thawaabni isaa yaa'u ka akka waan lakkoofnee kana, yookaa beekumsa wahii nama dhaalchisee biraa deemee namni wal barsiise, yookaa ilma bareeda gaarii duniya irratti dhiise yaa Rabbi abbaa kiyyaa araarami ka jedhu yoo tahe malee je'an. Rawaahu Muslim. وذكر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بقوله، أما اللي نبيين كنا أكن جأن صدقاء ببريد ويتهما: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Wanni nama Rabbi dhugoomse dhaqqabu je'an dalagaa isaatirraa eega inni du'ee duniyaa tanarraa deeme, ilmi haga inni jiru duniyaa keessa facaase je'an, ilma bareeda inni dhiisee biraa du'e je'an, qur'aana wahii bitee masjida yookaa ijoollee qur'aana bitatuu hin dandeenye harka kaayee haga inni irraa qara'amu je'an, yoo danda'e masjida ijaaree masjida san keessatti haga salaatame je'an, yookaan immoo karaa gubbarratti mana kara deeman miskiinni laafan bulu ijaaree biraa deeme je'an, yookaan immoo laga yaaseeti eela qotee bishaan sanirraa simbirreen, raammoon, horiin, bineessi, ilmi namaa irraa dhuge je'an, yookaan osoo fayyaa qabu sadaqaa duniyaa ufii keessaa baasee sadaqaa saniin namni wal gargaaree je'an. خامسا التربية الطيبة والصالحة للأولاد. Guddisa bareeda, guddisa gaarii ilma ufii guddisuulleen shanaffaa waan duniyaa keessa aakhiraa taa'anii seenaan gaariin ittiin dalagamu. Ilmi har'a duniyaa keessa wayta jiru, wayta kotteen isaa jiitu, haga inni yoo ajajan ajaja namarraa fudhatu, haga yoo garana gori je'aniin karaa namni barbaade san namaa goruu dandayu, namni ilma barsiisellee ilmi sun ilma gaarii isaa taya, sadaqaa seenaa bareeda duniyaa irratti dalagee deeme taya. عباد الله، إن حرصنا على الأثر الجميل والسمعة الطيبة. Obboleeyyan kiyya, seenaa dalaynaa, waan gaarii hojjanna, dhageettii qabaanna, namni nu haa baru, gaaf duune namni nu haa dubbatu jechuun, ألا يحملنا ذلك على تجاهل الإخلاص وتغافل النيات وإصلاح ومراقبة السرائر والطويات. Akka nun dagachiifne wanni kun, seenaa dalaynaan riyaa'an nu geessin, seenaa dalaynaan na argitti nun geessin, seenaa dalaynaan Rabbiif dalaguu nun dagachiisin, seenaa dalaynaan qalbii teenna, onnee teenna, niyyaa keenna nurraan barreessin. Nu Rabbiif haa dalaynu. Yoo nu Rabbiif ka dalaynu taate, Rabbillee nama nu argisiisa, nuu dubbata, nama namni nurraa bara. Nu Rabbi maa haa dalaynu. Rabbi qur'aana isaatiin: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه. Waan dalaydan waan bareedarra ar'allee borullee in argattan, waan dalaydanii olirra mindaa isaatii fi dhageettillee hin argattanii ja. Namni Rabbiif dalage Rabbunuu isaa dhageessisa. Namni ammoo na dhagayi dalage duniyaa irratti isaa dhagayanii ta aakhiraa waa takkattuun dhaqu, daaraa bubbeen fuute. يقول تبارك وتعالى عن عباده المؤمنين: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Akkana je'an gabroonni Rabbi: nyaata isin nyaachifne, qarqaarsa isin qarqaarre, nu ka isin qarqaarreef isin nyaachifneef wajhii Rabbii kennaati, thawaaba isaa barbaanne. Isinirraa mindaa wahiin barbaannu, nu galatoonfadhalleen barbaannu je'an. Laalaa gaarii wayta dalagan. فإذا ترتب على إحسانك ومعروفك ثناء الناس عليك. Yoo ati gaarima dalaydee Rabbumaaf dalaydee, waan ati dalayde san irratti namni si faarse, yoo du'aa'ii sii godhe, suni gammachuu Rabbiin keenna duniyaa irratti sii jarjarse. Homaan rakkatin, ati namumaan dalagin, Rabbiif dalagi. Yoo ati Rabbii dalaydee namni si faarse, homaa rakkoon qabu. فعن أبي ذر الغفاري قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولا أكن جريا: أرأيت الرجل يعمل العمل من الخير؟ Mee si odeeffadha namticha dalagaa bareeda dalagu jedhanii nabiyyi kennan. ويحمده الناس عليه، gaarii inni dalage san irratti ka namni isa faarsu. Way dalagaan nama kanaa jalaa baddee hiyyaaneen, namni kuni way khasaare, na argii na dhagayi, way dalagaan isaa harkaa taateehi jedhaniin. قال: تلك عاجل بشرى المؤمن. Lakki, sun na argii miti, dalagaan isaa homaa harkaan taane, jarjartuu ariifattuu gammachuu mu'minaati jedhan. Haga thawaaba jannata keessatti hin arganne dura Rabbiin kenna faaruu afaan gabrootaa kaahee isa faarse jedhan. Nu Rabbiif haa dalaynu, Rabbiin kenna iyyuu hongessu. عباد الله، إن من الحرمان العظيم والخسران المبين أن يكون العبد في حياته وبعد مماته. Obboleeyyan kiyya, waan seenaa, waan hongoo, waan badduu, anaasillee Rabbi irraa nu haa eegu waan jennurraayyi, anillee atillee wayta jirrullee lakkoofsuma namaa yoo dalayne, yoo lakkoofsuma namaa ka daballu tahe, yoo namni addunyaa tanarratti uumame 1 miliyaara tahe, sababa keenna yoo miliyaara ka guutu tahe, yoo wayta duniyaa tana keessa jirruuf aakhiraa eega buunillee lakkoofsuma ka taanu tahe, eebadiin keenna kana. Wayta jirrullee dukkana keessa jira, namni nun beeku. Eega duunillee dukkanuma sanitti yoo katarru tahe, jiruun keenna fi duuti teennallee maal bu'aan isi? Maal fayyanne? Maal dalayne? Maalin namni nu yaadata? Gaarii kam raawwanne? Hamtuu tam biyyarraa deebifne? Gaarii kam biyyaa finne? Nu dhabuun biyyi maal dhaba? Maal dalayneet? Maal irraa duuna? Surree teenna, qorii teenna irraa duuna moo gaaf duune biyyarraa duuna? Gaafiin kun kulliin waan anaaf atillee deebii itti kennuu qabnu. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم نصرا تعز به أهل الإسلام، اللهم نصرا تعز به الإسلام وأهله وتذل به الكفر والنفاق وحزبه. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والهدى. اللهم وفقنا للأعمال الصالحة والآثار المباركة الطيبة التي تكون أعمالا صالحة يستمر بها أجرنا بعد الموت. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك وغضبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.